Ejensi sabquunnamtii naannoo Hararirraa akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaa qophii addaa ittiin keessummaa tokko har'aafis isiniif qabannee dhiyaannee jirra. Keessummaan kiyyaa na biratti argamanii mata duree irra maran waa'ee haala yeroo ammaan tana addunyaa fi biyya teenyaas malaggaa agarsiisaa jiru irratti keessummaa kiyyaan wal barreetii akkasitti gisaanitis wal barree ga'u marii keenyaa achi dabarraatii hanga dhumaatti nu wajjin tura. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مستمعي الكرام لقيفتوتا جالتمتوتا المان إسلاما كسمتي كان نمبروس كان بهاجرتن كان لهاجرتن كابا كباجرتن ربين سبحانه وتعالى غنم الراه غرا استوديو اف ام 18 أكاسغالين كينيا والدقابو نفتازيسه akkasumatti tajaajiltoota sagalee FM'dha kan naannoo Harariitis galatoonfachaa balaa ammaan tana addunyaa tana weeraree lubbuu namaa tana kumaatamatti miliyoona lakkaa'amtu weerara kanarraa haasa'uudhaafi maqaan kiyyaas Khadiir Mustafaa Abdiiti Hedduu Mustafaa Arawweetitti beekama. gara geen teenya waahuma barsiisuu fi da'awaa gama rabbii hawaasa kana yaamuudha. Akkasumatti majlisa keessattis itti gaafatama da'awaa fi qajeelcha naannoo Harariiti jechuudha. Tole Sheekh Khadiir afeerraa teenya kabajanii uummata keenya biraan odeeffannoo nu ga'uuf istuudiyoo toora mooraa keenyaatti nu rakkamu keessaniif hedduu galatoomaa isiniin jenna. Mee uummanni muslimaa weerara ammaan ta'aa dhufe kana akkamitti dura dhaabbachuu qaba shoora gama isaa akkamitti ba'uu qaba gama biraatiin seenaa keessatti weerarri kana uummata addunyaa isaa ta'u uummata muslimaatiin seenaa amantii keessatti qunnamee yoo jiraate gaafa sana akkamitti jala dabraa turan kan jiru mee jalqaba irratti amarennu dura irratti wanniin dabarsuu barbaadu barsiisaa islaamaatii fi barataa muslimaatiif hubannoo hannuu barbaada jechuudha. yoo jarri kuni hubannoon isaanii sirriitti gadi fageenyaan isaaniif mul'ate hawaasallee waan ittiin dhaqqabsiisuu danda'anii jechuudha. Kanaaf durarratti wanni beekuun barbaachisu al-islaamu ya'muru bihimaayati nnaas wa yuharrimu maa yadurruhum jedhan islaamummaan kan itti nama ajajju amantummaan islaamaatunu lubbuu namaa tana tiisuu balaarraa baraarutti nama ajajji akkasumatti waan lubbuu namaa miidhaallee shari'aan namarratti haraamessiti jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana isaa keessatti dubbatee walaa tulquu bi'aydiikum ila tahluka lubbuu teessan iddoo miidhaatti hin geessinaadha lubbuu teessan dararaa irraan fidinaa jaa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Akkasuma rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam من أكل ثوما أو بصلا فليعتزل مسجدنا وليقعد في بيتي جي حديث خنا بخاري في مسلم وديسة رواية جابر بن عبد الله كان ونين دبدف كان الرياض أبني بلين عن دبني ملء لبي أما يروثان راسه هندن دينيوجو درارا علمنا مرة نمني شنكرتانياته نمني كل بينياته مسجد خنيت نوتين لهاتني جيجو منا إساها تاو جانجو كناف علماء الإسلام رحمهم الله خندو أنيس كان جرني ربياتيسو حديث خنرتي بؤر جبا قدابني فإذا كان هذا هو حال آكل الثوم والبصل فما بالنا بمن بهذا المرض إيجا نمني كل لبي في شنكرتان ياته مسجد ربي إدو إسلام نتي والجودة كوندن ديني نمني لبي هما لبو إلمنا ما تنباسو داف أكمله oomisha jabaa jiru kana baadhatee deemuufaan akkamitti waltajjii islaamaa irra dhiyaachuu danda'a jaan jechuudha. Kanaaf kuni dhugaadhaa hin danda'u ulamaan islaamaa kanarra dhaabbattee namni dhibee namatti dabruun qabame iddoo masjidaas tahee iddoo haajaatis tahee iddoo namni waatti bitatee gurguratus tahee itti dhiyaachuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf gartee rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam qaa'idaa bareedaa dhufe laa darara ولا درار جيتشو أوفيس درارو إن قبضو نملة درارو قبضو نتوقع دبي خنا يوك أبامه دبي خنا بفا إني تندبر أكما أوجيين نوفكان نتأركا والفودو سنبودا أتي كاما خن كيدو بنادا أفان فنيان غرافي إجان المنا ما خنا خيسوان ديبو جيتشا
dhibee kana odoo ofirra beekee jiru yoo nifii fi harka nama fuudhu taate yoo iddoo namni itti argamu dhaqe ruuhee sababaa kanaan baatee guyyaa boruu isaatu itti gaafatamaa jechuudha. Kanaaf namni nafsee takka ajjeese sababaa ta'e akka nama ruuhee hedduu balleesseetti lakkaawamaa jechuudha. kanaaf shari'aan islaamaa مبناها وأساسها على الحكم ومصالح العباد في المعاش والمعاد أمنتان إسلاما كان الرجال رمته بؤري إسيدا أقوم مران يجو نمتكو أقيسي ولا تلتو بيغو من جارو خندن دين جراتشو ملا كم من بيغو ولا خطلتو دين جراتشو تملا أمنتان إسلاما تون أقوم مران يو إرد لين ملي غاغام قد غيسا من سينايشو kanaaf lamada akkasumatti faayidaa ilma namaarraa dhaabbattee jechuudha duniyaas ta'e akhiraas ta'e hadiisa bareedaa keessatti nuuf dhufanii rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam da'a maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka waan si shakkisiisarraa gara waan sin shakkisiisne deebi'uun dirqama tahaa jechuudha eega waan takka shakkite yoo keessa buute lubbuu tanteellee miidharra yoo geessites qabeenya kee yoo miidhaa argeessites naamusa keellee yoo balleessites yoo dhiigni keellee gannaqames hunda itti gaafatamtaa jechuudha kanaaf gartee amma nuti namni tokko dhibee kana yoo qabame abalutti yoo beeyne nama san ummatarraa fageessuu ni dandeema jechuudha. Kan lamada akkuma gaalli dhukkuba qabu gaala fayyaa qabutti ni daamini jira Rasuul Islaam. Zaman Rasuula keenya sahabaan mubaayaa beellama Rasuula gootu gurbaan tokko nama dhukkuba gartee qaama namaa muru kana qabu beellama Rasuulaaf seenu amantaa Islaamaa irra dhufe beellama keessirraa guunnee deebii jeen jechuudha. Ummata keessa hin neeyne. Kuni gaafa namni dhibee kanaan qabame beekame jechuudha. Ammoo namni amma zaman amma keessa jirru kana dhibeen kun abaluu qabee kana qabeen hin beekamu jechuudha. Kanaaf walumaa galattuu waajiba tahee ulamaan islaamaa walii galtee jirti daruuraan haraamillee halaal gootii akka waan jedhaniitu jira jechuudha. Kanaaf gartee waltajjiin guddoon bakki islaamni hedduu itti galaafatamu dhibee kanaan mana rabbii irraa eegalee jechuudha. Mana rabbii kana odoonii fi itiqaada yaada keenyaan irraa fagaachuun tahin dhibee kanarraa if baraaruudhaaf namni tokko dhibee kanaan qabamee masjida seene nama hedduutu achi gadi hin baha jechuudha. Namni san nama hedduu biraabsaa jechuudha. kanarra dhaabbannee ulamaan islaamaatis marii godhanii hayyoonninis taa'ee wajjin haasawee biyya teenya tana akka guddinaatti sadarkaa xiqqoorra jirra biyyoonni guddaan akka Ameerikaadhaa kanneen isii fakkaatu arra dhibee kanaan cinqamanii kan nama mataa namaatiif lakkaawaa jiran addunyaarraa gargaarsa barbaadaa jiran jechuudha. Arra nuti biyya teenyatti akka abbootii amantaatis rakkinni hawaasa kanaa yoo yaachisin hayyoota dhibeen hawaasa kanatti mudattu yoo yaachisin abbootii qabeenyaas mootummaadhaas yoo yaachisin balaan guddaan biyya teenya tana yoo dhufe akka hisaaban qabnetti namarra gahaa jechuudha. Maaliif tokkoffaadha naannoo teenya tana Hararitti yoo fudhanne sireen dhibee kanaaf qophooyte hin jirtu jechuudha. Lammaffaadha namni kun yoo dhibee kanaan qabame hafuura isaa waan isa gargaarutti haajama hin qabnu. Sadaffaan yoo dhibee kanaan argame dhiiga isaa laaluudhaaf Finfinnee deema jechuudha. Yeroo hamma kana keessatti nuti tasgabbii dhibee kanaaf hin qabnu tasgabbiin nuti qabnu sababa waan dhukkuba kanaaf ta'u balaaleeffachuu qabna jechuudha. Akka amantaa yoo taate yaadaan jibbuu hin qabnu dhibee kanarraa balaaleeffachuudhaaf salaatas masjida jum'aas jamaadhaas dhaabuun dirqama ta'a jechuudha. Mu'azzin immoo azaan ni godha salaata shananu laakiin dhumarratti wanni inni jedhu salluu fi rihaalikum mana dura hayya ala salaa hayya ala falaa je'usa. Laakiin amma dhumarratti wanni jechuu qabu salluu fi rihaalikum mana keessanis salaataa je'ee dabarsuu qaba. Yoo nama mu'azzin arabii hin dandeenye kana qabachuu dadhabe ta'ellee afaanuma ummataatiin litubayyina linnaas jirabbii waan ifa namaa galchuutti nu ajajiif jecha mana keessanis salaataa je'ee ummataaf dabarsuu qaba azaanee osoo hin qabu jechuudha. Namtichi tokko eega mu'azzin lallabee mana keessanis salaataa je'ee booda niin salaata je'ee masgida yoo deeme yoo balarra bu'ee ruuha isaatti gaafatama jechuudha. Kanaaf gartee amma nuti qaa'idaa fiqhii seera islaamaarraa fudhannee qabna kan nam tokkolleen durummaa irraan qabne jechuudha. Suni maali? Almashaqqatu tajlibu taysiira dhibeen wanni fiddu dhibee miti dhibeen laafinti fiddi jechuudha. Kanaaf gartee ummanni islaamaa ulamaan islaamaalleen akkamitti masjida irraa baqannaa akkasuma du'aanni barattoonni tokko tokkos akkamitti waan rabbi fedhe malee wanni ta'u hin jirtu masjida irraa baqanna jee kan hawaasa gartee bittinneessullee ni jira. Kanaafuu nuti wanni ummata kanaaf dhaabnu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana isaa bareedaa keessa dubbata yuriidu llaahu bikumul yusra walaa yuriidu bikumul usra jee nuuf laaffisu jaalata malee rabbiin nurra jabeessu hin jaalatu hanga balaan kun yeroon isaa dabartutti immaa huu gartee yaaliin dhibeen dawaan isaa argamutti waan sababa tahee miidhaa namarra fidu irraa dhaabbachuudha qabna. Masjidallee manatti salaatuun abbaan manaaf haadha manaa ilmaan waliin jamaatanii salaatuudha qabanii jechuudha kuni dirqama. Gara biraatiin ammaas rabbiin dubbatee waatii Allaha waatii rasuula wa ulul amri minkum jee
rabbiis qaalii godhaadha rasuulaas qaalii godhaadha hoggantoota keessanis qaalii godha jechuu rabbiinis bakka balaatti hin dhiyaatinaan ajaje rasuulli keenya illee akkasuma hadiisa hedduu keessatti dubbatanii ammoo mootummaan qaamni biyya tana hogganu waan takka hoggaa labsa godhe labsa san diduun waan macsiyaan tahiniin jecha seera rabbiillee diduu jedhama jechuudha. Mootummaan kan labsa godhee masjidni haa cufamu madarasaa manni barnoota haa cufamu manni gartee dhugaatiis ni cufame amma iddoo taaziyaas iddoo balachuudhaas kan hunda mootummaan dhorkituuf lubbuun ilma namaa baraaramuuf lubbuu ilma namaatiif mootummaan biyya tana kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun ra'iyyati tajaajila dhabuudhaan hadiyyaa'uudhaan danta dhabummaadhaan dhukkubni kuyyoo biyya tana fixe mootummaas tahee ulamaa'iidhaas tahee hayyootaas tahee abbaa gadaas tahee qaama nama dura bu'e hundinuu itti gaafatamanii jechuu kanaan dabdarsuu barbaade jechuudha. Hayyee kabajamtoota hordoftoota keenya Sheek Kadir waggaa hedduudha yaada bareedaadha nuuf kaasaa jiranii akka odeeffannoo irraa harkachaa jirtan akka hubannoo irraa harkachaa jirtan abdiidha qabna. Mee itti aansuudhaan Sheeka wanniin kaasuu barbaadu. Hoggaatiin dhukkubaatu isin qabaatii manumatti sagadaa ja'amee ergaan takka takka dabru akka waan jibbansa amantii teenya tanaaf qabaniitti faa wallaalanaa ta'uu beekanii haatanii namoota fudhatu jira. Hawaasa keenya keessa hoggoo amantii irraa achi baanes kun dhukkubni keenyaa miti warra badii qabuuti warra Ameerikaati warra adiiti warra juu jira. Meemmaas akka kutaa hawaasaatti akka sheekummaa qofatti osoo hin ta'in hawaasa keessa jiraattan waan ta'eef jecha dhukkubni kun kan manguddooti malee kan dardaraatii miti namoota akkuma duritti walitti qabamee waliin mamaxxanee akkasumatti akkuma jireenya isaa duraan gaggeeffachaa jiru jira. Mee kanaanoo maal nuun jettan? Dura wanni dabarsuu qabnu wanni beekuu qabu ilmi namaa rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam waan dabarsee jira jechuudha. Balaa takka rabbiin hogga buuse manguddoo fi dardara addan laallattu qabaataa fi dhabaa addan laallattu hoogganaa fi hoogganamaa addan laallattu muslimaa fi kaafira addan filattu balaan hogga buute ashaaba xaalixu wasaalih gaarii fi hamaa walumaan kaafti kan nama adiitiis miti kan nama gamaatii kan nama gamanaatii miti balaan buunaan gaarii fi hamaa walumaan kaafti sammuun kanasitti haasoytu sammuu jireenya keetii fi jireenya ummataallee balleessuu barbaaddu kana beekuu qabaa jechuu abbichi. Kan lamadaa kanatti aansu namni yoo nifii fi mana salaataa jedhame amantaa tanaaf dhiibbaa takkaa jibbaa qabaachuutti illee yaaduun ni mala. Kuni gartee hubannoon ilma namaa wal dhabaa jechuudha. Tokko har'a waa galuufii jira tokko yeroo waa galuufii jira. Walumaa galattuu dhukkubni guyyoon fi kattee farsuu taate rabbiin nutti hin fadhini. Nama har'a masgiida irraa dachaa jennee dadhabne kana hoottaa jennee dadhabullee ni mala jechuudha. Kanaafuu ammoo nuti wanni jennu namni tokko mana salaataa jechuun dhiibbaa amantaa irra godhuudhaan miti jechuudha. Bakki ilmi namaa itti muslimni itti walitti dhufu mana rabbiiti. Dhukkubni kun waan wanni inni fedhu akkaan wanni kan dhukkubni kun fedhu waltajjii adda addaa walii qabama jaalata. Wanni inni jibbus qulqullinaa fi mana kee taa'uu jibba. Kanaafuu bakki islaamni itti walitti qabamu masjiida yoo balaan kun masjiida iddoo gartee ibaadaa tana bu'e muslima godhama jechuudha. Odoon fi amantaan fedhin ta'in muslimni ni godhama miidhaan muslimni godhamu san islaama irratti illee balaa guddaa tahaa jechuudha. Kanaafuu wanni dirqama ta'u mootummaan biyya tana hoogganu iddoo waltajjiin itti godhamtu masjiidaas tahee kan biraas tahee balaa kana dura bahuudhaaf yoo labsa godhe qeebaluun labsa kana dirqama taha jechuudha. Diduunis ajaja rabbii fi rasuul diduu taha jechuudha. Kanaafuu wanni nuti jennuun lubbuu kan kee baraaruufi malee amantaa miidhuudhaaf miti. Salaanni dhuga manattis ni ta'a. Rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam maal jedhan sami'a nidaa naam salaatu rajuli fi beeyti salaanni gurbaan mana salaatu salaata masjida salaatan darajaa diidamii fi wayi irraa ol qaba jechuudha masjida. Laakiin kan mana salaatan darajaa takka qaba. Numa ta'a jechuudha sanillee bar. Numa ta'a kan jechuudha hadiisni. Kanaafuu yeroo balaan dhufte kana balaa kanarraa eewalamuudhaaf hayyoonni maal jedhanii doktorroonni maal jedhanii ulamaa'iin maal jedhan jettee odoo ta isaan jedhan faallaa deemuun tahin ofiifuu qorattee barbaaduun dirqama sirratti tahaa jechuudha. Tole kabajamtoota hordoftoota keenya akkuma isheen nu kaasanitti dhukkubni kun akkaan walitti qabamaan kan inni daddabru walitti qabama kana keessatti lakkoofsi uummata muslimaa heddummachuun uummata muslimaatiifis akkuma namaattu lubbuun namaa akka malitti lubbuun rabbi uume bahuun qabdu gam tokkoon ergaa tana fudhachuun jaalala amantiidhaaf qabaachuu garsiisa malee
jibba amantiidhaaf qabaachuu miti waan juun kaasuu barbaadanii si ergaalee ishee nu dabarsaa jiru ka fudhatanii jirra oolfatanii jaa itti aansi sheekh wanni kaasuu barbaade wanni akkamma biyya teenyatti jaamtee kun amma mootummaan biyya keenyaatis osoo laalee arkuu lammiin biyyaa miidhamuu qabdu dirqamaas ni qaba. Ammaan tana sadarkaa biyya teenyaatti uleedhaan hojiirra oolchuun eegalle labsiilee jedhame kana. Isinuma warra ulamaawotaa kanaaf amantii biraatis ta kiristaanaatii isaanumaaf gabbuuseeti gorsaa jechuun jira. Deemee dhukkubni kun walitti qabamaan daddabruunsaa kun beekamaadha. Magaalaa keessattis walitti qabamaan hin qabaminaati addaan faffagaadhaa jedhamaa jira. Kutaaleen hawaasaa kun oolee bulee yoo waan kan hojiirra oolchuu irratti dhaabbatan akka biyyoota tokko tokko keessatti dirqiidhaan adda faffacaasuun kun dhufuun isaatis waa hin oolle jeetii yaada. Mee fakkeenyaaf biyyoota silaa amantiidhaan jajjabaatan keessatti jechuun sadarkaa amantiitiin akka nuti moodeelitti dura ilaallu keessatti rakkooleen akkaataa hin qunnamne hafaa innaan numa hafuu jira. Akkamitti hubannoon sun uumamteef akkamitti fudhatan akkamitti wal dhageettiin sun akkamitti keenya kana caaluu danda'e isiniif fakkaata? Bismillahirrahmanirrahim. Durarratti amma gaafiin ati gaafatte gaafii gaafatuunis dirqamaati irratti ibsa godhuunis bareedaadha. Fakkeenyaaf biyya fudhannu biyya qiblaa islaamaa biyya Suudii Arabiyaa fudhannaa jechuudha. Jumaa dheengadda dabre kanatti jumaan sadiin salaatamne jechuudha. Wanni biyya Suudiitti akkasitti wal dhageewuun taatee duraan jumaa dhaaban jechuudha. Masgiida hunda Makkaas Madiinaas Makka keessatti dalayduu warra duraan Makka keessa dalagu santu addaa faffagaatee salaata jecha walitti hin dhiyaanne. Laakiin masgiidan biyyattii keessaa marti ni dhookame jechuudha. Kuni wanni irra gahuu danda'aniin wal dhageewuudhaan jechuudha. Tokko kan lamadaa sadarkaa tokkoffaa irratti Suudiin masgiida eega dhorkite iddoo waltajjii hunda dhorkite waajjira mangistii illee dhaabbatee jira jechuudha. Sa'a lamarraa hanga za'a sagaliitti deemee namni riskii barbaadachuu ni danda'a kannan. Za'a sagal booda hanga boru ganama za'a lamaatti namtichi alatti harkame adabbii qaba jechuudha. San booda dhibeen kun sodaachisaa taanaan sa'a 24 akka gadi hin baane godhan dhiyeenya kana. Hawaasni gadi hin bahu jechuudha. Kana maaltu irraa milkeesse? Hawaasni biyyattii sanii waa lama qaba jechuudha. Takka qaama mootummaatiin ni dhagaya. Lama sagalee ulamaa hin dhagayan. Hayyoota jaanii kan biraa hawa gaafatanii jiru mootummaa fi ulamaa. Hawaasni Suudiidhaa wanni balaans kun irraa xiqqaatuuf wanni gartee ammallee akkanatti wal jala deemuuf nama lama qaba kadhageewu. Mootummaa fi ulamaa. Mootummaa fi ulamaa irraa dhageettii gaarii waan qabaniif balaa kanarraa akka malee biyyattii addunyaatii gad miidhamuullee yoo jiraatanillee nama xiqqaadha. Balaa kanarraa dandamachaa jiran ganaallee ni dandamatanii jechuudha. Akka qaama mootummaatti tokko mootummaan wanni irraa gammadeen makiinaa baajaaj qofa hidhuun dhibee kana biyya tanarraa dandamachiisu. Bakka dhaqan kana malaafisu baajaaji. Akka fedhan argatu iddoo fedhanii mul'atu kan nama gargaaru baajaaji. Tokkoffaa irratti baajaaj akka nama keessa hin deemne godhuun mootummaan hawaasa kana ni jaalattis hawaasa kanaaf ni yaaddiis akka mataa kiyyaatti ni agarsiisa jechuudha. Lammaffaadha iddoolee gartee namni itti wal ga'u kan amantaa waliin qabannes cufuun akkasuma nu agarsiisa. Imaltuun gubbaa gayyaa ta adda yaatu ta finfinnee gad dhuftu ta hareerii ol baatu addaa muramulleen barbaachisaadhaas yoo haftee nama gammachiisaa jechuudha. Kan itti aansu akka mataa keenyaattis akka ulamaa'ittis yoo dubbanne akka mootummaattis qaama namni walitti dhufuudhaaf balaa kana yoo rabbiin fedhe malee nan tuquu dhuga wayyamsaska Allahu bidurrin falaa kaashifa lahu illaa yoo rabbiin dhibdeen si tuqe nam tokko sirraan kaasu rabbi malee yoo rabbiin dhibdeen si tuqinis nam tokko sitti fidu laakiin sababa feesse gurbaan rasuula dhaqee odoo masjiida jiranii gaala qaba jechuudha. Ergaa rabbi gaala kiyya kana gadhiisee rabbi irratti hirkadhuu jeen eqila hafa tawakkalee jedhe hidhiitii rabbi irratti hirkadhuu jeen gallakkiftee rabbi irratti hirkatini. Fakkeenyaaf tokko amma lafa qoree qabdu kophee ofirraa baasee deemee yoo rabbiin na dirije malee qoreen jidduun hin ta'u. Amantaan waan akkanaatiin hin dhufne jechuudha. Tawakkulaata rabbi irra hirkachuun sababaas godhaniiti malee sababa dhiisanii rabbi irra hirkachuun hin ta'u. Yoo sababa dhiiftee rabbi irra akka hirkatu taate ati amantuma keessattuu dogongora jirta jechuudha. Kanaaf gartee wani goonuu mootummaan qaama hubannoo ulamaa'iin kennitu ta mootummaan kennitu galuu fi dide akka isaa galchutti fitinaa isaa qabee uummatarraa mana hidhaa kaayuu qaba jechuudha. Namtichi tokko yoonaan amma kaniin nama fitinaa kaawute yoon hidhame anaa miti hidhame rakkootii san uummatarraa hidhan malee anaa miti hidhame jechuudha. Qaama gartee nama waliif fiduudhaaf ejjennoo qabatu yoo jiraate sagaleedhaan labsa godhame reediyoonaan dubbatame gorsaan godhame amma fa'aa bilbilee dawwallee qaraatiin kan namaa jira jechuudha. Kan dubbata kana dilee kana tarkaanfatee hadide akkaataa inni dinnee jira suni maali
nama sabni godhan namni diidam namni afurtam sababaa isaatii walitti dhufu isa tokkichisan fuudhanii mootummaan yoo gorfamee dide abbaaf guddaas haa ta'u xiqqaas haa ta'u uummatarraa bakka kaayanii balaa kanarraa uummata dabarsuu qabanii jechuudha. Ammallee hordoftoota keenya turtiin hojiin taasisaa jirtanii odeeffannoo bal'aa akka argachaa jirtan abdiidha qabna. Sheenii odeeffannoo babbareedduudha kan nuuf kaasaa jiranii rabbi jaza isaaniif haa kafalu. Mee ammaas itti dabaluudhaan akka gaafiitti wanni kaasuu barbaadu hanga rakkoon jabduun wanni manaa si kaasuun dirqama sittaatuun dhufinitti yoo mana jiraatte manaa gadi hin bayinaa miti akka biyyoota biraatti sadarkaa biyya teenyaatti himaan tana wanni dirqama walitti hogguu gabbaate walitti hin qabamin malee xiqqoo masmarri banaan tokko ni jira jechuudha. Kutaaleen hawaasaa immoo manni barnootaa afaan cufamee ijoolleenis bakka adda addaa irraa galtee mana jirti. Ijoolleen mana jirtu tun safara keessatti walitti qabamteeti hojii jirti. Mana quraanaatu vaayirasii koronaa qabaa fi miti wanni galaa jeniif walitti qabamaa qabaadha. Takka tanaa qabadhu. Ijoolleen mana quraanaati akka walitti hin qabne jennii mana galchan sun ganda keessatti safaratti bakka takka jirti. Kunoo akkamitti ilaalama waan jiru akka gorsaan nuuf dabarsanii. Talamada ammaas namnummaan walitti dhufu yoo fakkeenyaaf ulaa irratti guddaa ati faan dhiqadhu jettee waliin mufachuufaa jira. Anaa koronaa qaba uumamaa dhiqadhu naan jaa sila amma bilxoo mana fakkaate akka kiyyatti wanni kuni. Walitti qabamnee mana kiyya kanan teenyu waliin mufachuufaa jira. Isa kana dhiiroo kamitti bira dabruu hin danda'amu waan jumee nu haasa'a. Tajoollee sanii fi tan amma tana guutiin walitti dhufan harka dhiqadhu jechuu sanaa fi tan yoo ati namni heddummaatee dhufe akkanaa miti jarana haa wanni jamaa jiru akkanaa miti yoo akka sadarkaa muffiirra namoota ga'e hunda tokko lamaan dheerinsa faa qabna mee kana hokkamnu hin jetta. Tokkoffaan manni barnootaa kan dhaabameef mana barnootaatii qabame dhugaadha. Dhibee kanaatu walitti dhufuudhaan sababaa tahaa jechuudhaaf. Suni gaafiin manni barnootaa kan baadiyyaas abbaa baadiyyaa qaba kan magaalaas abbaa magaalaa qaba jechuudha. Manguddoo biyyaatii fi durotaa qeerroodha abbaa araddaatii jira jechuudha. Eega mangistiin mana barnootaa sababaa walitti dhufeenyaaf dhaabdee amaanaa kana kaniin dabarsuuf nam sadiif hin dabarsa. Ijoolleen teenya tan mana barnootaati deemte achirraa dayaate mana galtee walitti qabamu nama afuriif hin dabarsaa jechuudha. Tokko haadha abbaa ijoollee san dhale ilmaan isaanii mana dhorkachuu. Lammaffaan haadha abbaa harkaa kan baafate abbaa araddaa durataa qeeroodha jaarsi biyyaa qaama seeraatiif dhiyeessuudha. Maaliif jennaan nama kana lubbuma isaa xiqqochisiisuudhaaf malee kun kaasoomuuf miidhaa miti jechuudha. Namni gaafa tola yaaddeef miidhaa beeke bifa inni isaaf galtuun dubbii isaa galchita jechuudha. Itti ilaaluun qabdu abbaan manaas yaalii godhuu qaba abbaan ilmaanii haati yaalii godhuu qaban san dadhaban abbaan araddaalleen araddaa bulchusan keessatti yoo namni walitti qabame sababa walitti qabamuutiin dhibeen kun yoo kan nama miidhu taate ruuhee namaa tan biyya san keessa baate abbaan araddaa matatti fuuldura bititti gaafatamaa jechuudha. Maaliif jennaan kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyati. Abbaan daanyaan waan daanyummaa irra qabu yoo gaarii argatan gaarii san galatatti galfama. Yoommoo miidhaa rageen miidhaa isaanii itti gaafatamaa jechuudha. Akka ijoollee baadiyyaatti akka magaalaatti ijoollee mana barnootaatti yaatee walitti dhuftu qaama mootummaa kan labsa godhe kana qaamni mootummaa kan raagadii abbaa araddaa irraa eegalee manguddoon biyyaa durataan qeeroodha. Abbaattiin ilmaan horte gamtummaa wal quba qabaatanii balaa kana ilmaan keenya irraa baraaruudhaaf ilmaan keenya adda bittinneessuun dirqama ta'a jechuudha. Kan lamada namni harka yoo dhiqadhu jettee muufachuu yoo heddummaan hin teenyu jettee mana kee dhufe muufachuu kuni wanni galuuniif haasawni kan maaqon naas tahee ulamaa biraas tahee hayyoota irraayis hedduu asirratti istaadiyoo ifeemii kanaas tahee kan biraati irrattis haasawni kana heddummaa jechuudhaan furmaata hirkataa jeetii yaade. Gara birootiin immoo wanni bakka tana nama gargaaru bilbilli dhugaa dawwallee hedduu afaan amaariffaatiin dubbata. Guutuun biyyattii tana afaan amaariffaa qofan beekan saba hedduutu jira silaa waan kana wal keessa godhanii afaan oromootiinis afaan dabalamee namni hedduu hin beeynenis silaa dabalame keessumaa guyyaa afaan amaariffaa afaan oromootiin odoo bilbilli dhugaa dubbatame afaan lachuutti hiikame namni wal dhabbii irraa ni gargaaramaa jeetii yaada jechuudha. Meegaa marii keenyaanis gama dhumaatti deemaatti kan jirru sheekha. Mee uummanni muslimaa hoggaatiin rakkoon akkanatti jabaatte kadhaa ibaadaa duraan godhan madditti kadhaa akkamiifaa du'aa'ii akkam faan nama gargaara. Hoggaa weerarri kana azaan akkanaatuun itti heddummaatee uummanni du'aa'ii akkam firraa kadhaa akkam bifa kamiin itti deemuu qaban. Ibaadaan silaa
beekamaadha namni hanga lafarra jirti addatti wanni gorsitan wanni nu qabsiiftan uummata keenya jiraate talamada amma akka kutaa hawaasaa tokkotti isinis warra dhageettii qabu shoorri keessan akkuma yeroo kaanis guddaatti ammaan tanaas caalmatti guddaadha ulamaawota biraatiif nuti ulamaawota biraatiif isinis haa ta'u ulaa banneef jirra unkaan hanga nuti deemnee kadhannee qaaxaroo qabsiifnee koottaati uummata gorsaa jennuun osoo hin ta'in hanga istiidiyoo teenyaa dhufee namni gorsaan qabaju gama ulamaayiitiinis namni beekumsa qabu hidanda'a. Isaan kanaasis dhaamsa asumaan nu dabarsii waan jiruun qaba. Fakkeenyaaf akkuma ilaallee garuutti miidiyaaleen adda addaa gorsa ulamaawota adda addaatiifis ammoo OMN Addis Miidiyaa Neetwoork warra amantaatiifis akkaataatti gorsuu danda'an sa'a murtoo tokko takka kanneen jira. Karaa kanaanis isinis gama keessanitti gorsa waliigalaa qofa osoo hin ta'in gorsa amantaatis akkaataatti kennitan mootummaa naannootii fi dhaabbaticha keenyaafis yookaan dhaamsa qabaattan ta'e waan sadiin kanaan akka nu qabatan barbaada. Wanni amma ati dubbate barbaachisaadha. Biyyoonni alaa akka biyya Suudii fa'aa fudhannes biyya biraatis wanni hedduutti gargaaraman biyyatti gaanamu akkuma dandeetti akkuma cabanitti okkolan jaanii biyya Suudiitti ulamaa'in hoggaman galeen intarneeta waan wanni kana bilaash kaname jechuudha. Yuutuubis bilaash gara woonummaan maallaqa nyaataa hundinuu gara mobaayil sooshaal miidiyaatiin bilaash godhame jechuudha. Namni mana taa'ee waa caqasaa jechuudha. Mana keeteessee waa dabarsitaa jechuudha. Silaama miidiyaan san gartee intarneetii san kan namaa kan namu taate sheekan istoodiyoo dhufuttu naa jaman manumaa waa dabarsan jechuudha. Ta'ee immoo dhufanii bakka tanarraa waa dabarsuun afeerraan feesisu namni dhimma uummataatti yaadni uummataatti jiru iddoo yaadatti dabarfatan tana ofiifillee deemee dhufuudha qaba. Mootummaallee bakka tanarratti illee jajjabeessee sagaleen tun akka uummata dhaqqabdu dirqama godha. Kan lamada kaniin dhaamsadhaa mooduu istaadiyoo dhufuun tahin sheektichi waa dabarsu masjiidarraa sammaan cufamuun qabu. Masjiidarraa uummata walitti qabuu doon tahin oggaa mu'azzina zaane takkaawuu yeroo biraa takka godhate gorsa if eeggannaa qabu. Ka of eeguutti nama ajaju, qulqulleeffana nama ajaju, akkaataa itti waliin jiraatan nama barsiisu masjiidarraa miidiyaan guddaan musliima masjiidarraa masjiidni dhaamuu hin qabu gorsi achirraa kan namuu qaba jechuudha. Mana keenya keessa bar haadha manaatti filmaa wajjin jiraachuma jirra. Kunis gamtuma bar. Masjiidaas mu'azzinii fi imaamni seera qabeessaa yoo jiraatan mu'azzin azaanii yoo deemerra imaamni dhufee gorsa gaarii ummataaf masjiidarraa yoo dabarse wanni akka reefu gaafannuu san ni gargaarama jeetii yaada jechuudha akka malee. Kanaafuu kuni dhaamsa isaaniiti. Gara birootiin balaa kanarraa nama baraaru gama rabbii deebi'u. Gama rabbii yoo deebine rabbi subhaanahu wa ta'ala balaa tana duraa kaasa. Lammaffaarratti wanni akkaan balaa tanuu gargaaru sadaqaadha jechuudha. Sadaqaan afaan bineensaatii nama boote jechuudha. Sadaqaan hulaa 77 balaadhaan nama raacufte jechuudha. Sadaqaan takka yoo kannatte. Ma sadaqaa yoo kannatte beelawaa tokko beela baafte hulaa 77 jireenya kee balleessu addunyaa taakiraa sirraa cufte jechuudha. Hulaan takkittiin dhibeen koronaa tuni hulaa 77 hulaa miliyoona lakkaa'amte jechuudha hama. Sadaqaa sadaqachuudha qabnaa. Bakkimma sadaqaa jirru fa'aa bakka jabduudha amma baadiyyaadhaa nama hedduutu magaalaa dhufee waa bitachuu dadhabee jira jechuudha. Mootummaanis dadhabaa keessa deemee gargaaruu qaba. Qaamni gartee abbootiin qabeenyaas dadhabaa keessa deemtee gargaaruudha qabdi. Ulamaa illeen abbootii qabeenyaatii wajjin wal dubbisaa maddiitti beelawaa yaadachuudha qabanii. Namni gartee fi quufee ollaansaa biraa gabuu bulee imaanaan qabu waan jecha sadaqaan balaa namarraa deebifti irra guddaa nurra barbaachisu daawu mardaa kun sadaqaa dhukkubarraa baraareeffamuudhaaf dhukkubarraa eewwalamuudhaaf sadaqaan guddachuudha qabaa jechuudha. Rasuula keenyaatti nu ajaje ummanni musliimaas ta'ee ummata biraas ta'ee sadaqaan kennamuudha qabaa jechuudha. Sadaqaan kun afaan bineensaatii nama fuutee akkuma jedhan balaa 77 namarraa cufti rabbis kadhachuu qabna. Kattayaanu quraana rabbii qara'uu qabna jechuudha. Quraana hanga beektu yoon beekne dhaggeeffadhu reediyoo irraa illee dhaggeeffattu quraana wal hidhaa ta'uudha qabna. Quraana kana yoo qaraani rabbi balaa kana nurraa deebisa rabbi yoo kana nurraa deebisa ammoo sadaqaa akkaan heddummeessuudha qabna jechuudha. Hayyee kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaan teenya irraa kurfeeffanne kan fakkaataa Sheek Kadir Mustafaa ilaa istuudiyoo teenyaatti dhuftanii irraa keenya kabajanii yaada bal'aa hawaasa keenya biraan nu geessaniif hedduu galatoomaa jazaakumullah khairan isin jenna. Fuulduraafis turtii akkuma hojii taasifnu galatoomaa. Dura harka wal fuuna gaa ikkana taate maanta na galatoomaa.
Hayyee kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaan teenya wanni har'aan tanaaf mari'achuudhaaf kurbeeffanne kan fakkaata sagantaatti aantu sagantaa fakkaattu biraatii wal garra saganticha keessummeessee dhiyeessuudhaan anjundi jamaaliin ture torbaan kan gammachuu kan jaalalaa isiniif haa ta'u jecha fageenya keessan eeggachaa harka keessa yeroo dhiqachaa mana keessan taa'aadhaa hogguu qufaatanis afaanii fi funyaan keessan qabachaa dhibee koronarraa if eegaa rabbis na eeguun isiniin jaa.